ani jenne gadda akkas jechaa dhufti Sumayyaan bismillah jechaa dhufti sinin jenne rakkoonoo akkasuma jechaa dhufte iddootti ciistutti si daffaati marzii si nyaachiste qabeenya sirraa furatti uffataa fi kan akkas taate bismillah animmaa si yaaddeeraa jette. Isheen garuu itti hawwiin garuu jette hawwii isheen jedhamtu sun garuu itti mana dhufte waan na daffartee waan hatteef jettee miti kan aaraa jirtu uffataafidha. Uffataafidha malee isaa bakka kabaja ishiitiif illee miti. Amma fakkeenyaaf namni mana kee dhufee otoo waa tokko si godhe akka mana kootti moo jedhama miti mana kootti moo jedhama kun kabaja ofii jechuudha isaa bade miti. Isheen kanallee hin jenne uffataafi kan akkas taate borsa idoo marzii si nyaachiste qaasi gootii. Amma ati maal taate jetteen ati iddoon namni akkasii amma maaliif jiilii taatetti sayidoodha akkamitti of kabachiisuu dadhabdee jetteen Sumayyaan balaafu. Sumayyaan sirriitti kaflaash na sentara jettee Sumayyaan meeqasii kaffalteetu kan dhufte sayitte roozaadhaanii siifoo meeqasii kaffalamee dhufte. Ati ijoollee qabda jaalallees qabda ati aroogitiidha jetteen ati ajuuza ati dullattiidha ati yoona kanayyuu haadha ijoollee 10 taatayyuuti maaltu si beeka seeroo si ilaalaniyyuu ati dulloomtu bakka aarii keessa baate waanuma haasoftu Sumayyaa wayinee qabeenya Sa'idoo funaanii fidi kan siin jedheessi ergee jiranatti fakkaata itti waa malee akkas hogongalamaan jirtu itti eengadda dhufte maali juuma tokkoyyuu taateetta kan akkas taatu jette. Wayinii Sumayyaan garuu hin kakatte taa'aa na ilaalaa sinin jeyyoo Sumayyaanii hawwii qabdeen hiine viidiyoo ishii har'aa keessatti dubbatteetti. Dhaggeeffadhaa gaa sagalee ishii kana. Uzubillahi min shaytaan rajim ምን አይነት ልጅ ነሽ አንቺ? ምን አይነት Aziniin jee uzubillahi jechaa dhufti sinin jenne. Kuno uzubillah min shaytaan rajimii maali ishee mucaa akkamiiti kuni jette kaa numa achitti kaatu inde anaadha ijoollee ta'een edaa viidiyoon na darbeera mana kooxxan hordofaan jiran see edaa na darbeera iyyuu jette ani na darbeetti jira daasanni isaanii wal qaxaqqaxaa dhufan na darbeette bakka Sumayyaan jecha dhabde maali kuni faxaaxaan daffaariin jette faxaaxaa jechuun nama ija babaasuudha miti afaan Oromoodhaan daffaarii itti beeqimee mataa qabatte Indi maali qabeenya namaatti gogde isheenoo itti haa qabeenyuma namaatti akkas ta'an maalidha seetiyyoonis seetiyyaan ishii ati maalidha jechuun amma fakkeenya aaddee moo aanchi aaddee aanchi immoo maal jechuun amma fakkeenya nama heerumeeni aaddee faa jedhan afaan Oromoodhaan aaddee ekeeleedhaan. Yoo maalii ta'e immoo shamarree famnaan ishiin amaariffaan aanchiinis minaaminenis maal jedhamtaati maqaan kee itti waan haasoftuun beektu siniin jedha bari yeedalleedha har'a akkoo bakka caan nyaalu maxxaadha Sumayyaa har'a baay'ee aartiitti irraan gashaa itti qollee ishiin gaffafa taana eegaa jirti. Utuu amma qabeenyi kun siif dhufe uffanni kun kennaan kun siif dhufe ta'ee si jalaa fuudhame ta'eeti ha'uuzu billahi min shaytaan uffata kee ofirraa baastee lafarra gangalatta turte kan namaatti akkas taate. Inde roozaa qabeen ajjeesa malee jettee maal jechuu ishiiti gana akkoo seente ji'a tokkoyyuu hin taane maal achii qabdeetti maaluma qabdeetti. Sumayyaan akkuma waan hawwii kana obbira keessatti taasisaa jirtutti haasofti dhugaa hawaaqa viidiyoo ishii ilaala. Anchi ትንሽ ብትቆይ ምን ልትሆኚ ነው? akkasitti akkuma waan hawwiin qaamaan ishee bira jirtutti taasisaa jirti. Wayni abshir aariin qabeenyuma namaatiif akkas taati jettee. Uffatoonni garuu baay'ee bareedu kunoo keessaa tokko uffadhee dhufeeratte uffatoonni baay'ee bareedu guggubadhu jette hunda isaayyuu taraa dabareedhaan uffadheen viidiyoo ittiin hojjedha gubadhu irra dibbin jedhii animmaa uffaticha ka'eeyyuu sin agarsiisa ture garuu kaameraan namni na waraabu waan jirreef kaameraan taa'ee jira waan ta'eef addaan na jalaa citaa jette afaan Oromoodhaan feenxaa jechuun maachuudha. Kan abbaa manaa isheetiif kabaja hin qabne isumarra utaaltee roozaa qabachuuf kan taate maal fakkaatti kun feenxaan jette feenxaan maan afaan oskaanatti maayii kasaa dafaa harrakkoo tokkoon sin tokko na jala darbaa hin jiru waan Sumayyaan jettee namni si gorsus hin jiru iyyuu ati qaaniillee hin beektu sheemiillee hin beektu namni keessa isaattillee yoo aareyyuu xinnoos of tasgabbeessaa abbaa manaa isaa biratti akkasiin utaalu ati bakka danaziidha jetteen yaaduu hin dandeessu jetteen.
amma roozaa ergaarti sumayyaa roozaayyee yenee ውድ bareedduu adarraa kee shittoo sanaa fi ብዙ አለ manicha keessatti yoo uffanni hin uffatamne wayii kan shiyyuu jiraate haara walitti qabinaa fidi ofaa hootuu jette. Bakka ana waasechaarti sumayyaa indaam qobaashitti waami tumii jetteen roozaadhaan roozaanii jette roozaanii garraamiidha. Nu utaaltu garuu achitti kanan bakka guyyaa ati dhalatte si irraanfachiisteetteen guyyaa ati itti dhalatte sana irraanfatta roozaan amma yoo ol kaatee leencadhaa jechaaniirti bara. Gosi arrabaa saba keessatti walgee maal fakkaatti kun adurree jette adurreen amma arrabaa adurreen bareedduu irratti sareetu itti wayya. Roozaanii hojjaashii kanaanii osoo qabdeeti yeroo tokko dhoofteeti lafa buustii. Intaloonni hawwiin jechuudha. Haqimii illee hin qabdu haqimii hin qabdu maa gochuu illee hin dandeessu jette. Sa'id immoo kan dhiisettu aluma tokko xiffiidhaan kaballaadhaan hin nacooltuyyuu jetteen yeroo isheen si dhaga'uu diddu dhiisettee maa kadhatta kaballaadhaa gurra keessan keessee gadi hin teessistuyyuu of hin kabachiistuyyuu. Roozaanii hiriyaa keenya yeroo dheeraadha gochi isheen goote immoo erga si gammachiiseera ta'eeti maaliif kaballaadhaan oofte gadi hin teessisne maafitti hin dubbanne bakka roozaadhaa ala dubartoota ati fidduu jette. Dubartoota ati fiddu roozaadhaa ala kanuma utaalanidha haasaadhaan dubbiidhaan walii galuu hin beekani warri akkasii warra guddisa bade warra jedhamanii maatii arrabsiisanidha warra akkasii. Otoo ana ta'etti akkanatti finfin jettee sin dhiisu qobumatti si waameen situma amma roozaanii hiriyaashii wajjin dhufte itoo qabanii daaraa kana si godhanii maal gootan lafa si nyaachisaniyyuu. Ati siif jecha ani hin qabu jette waan jedhee si arrabsus hin qabu. Wayne roozaan garraamattee si dhiiste malee jette to'an ana ta'e akkanatti natti utaalte ol hiixatte sin daffaa malee sin dhiisu. Indee uffatichi koo kan ijoollee isaati jette. Isa faana miti kan dadhabde birrii kee miti ganzaba kee miti maaltu si utaalchisa akkasii jette. Kun ganaa barumsa ishee barbaachisaa jette sina siraata barachuu qabdi ganaa manni kuni aynaa wuxaa faxaaxaan kuni anamma nan dhufaa jette yeroon dhufu akkas finfin jennaan sin adda baallaqa lafa faana jette lafa faana walisa. Sumayyaa wayini ansini jaarra turjumaanni isaa balaadha waan haasofte sumayyaan of hin beektu aarteetti. Rakkattoota hattoota nuun jette sirumayyuu anaaf roozaa walitti arrabsitee jette. Sa'idoo jetteen dhuguma isheen irra deebite dhiifama nan gaafattu taanaan baqqaa ሲፈጠር sumayyaan hin kakattela. Yoo ani siin goone ani sumayyaa miti na eegette bakka kakatteetti ansini hin jenne hin kakatte sumayyaanii hin dhiistuu bobaateetti yoo isheen kursii faana walitti hiine anaan hattuu jettee na arrabsiteetti guyyaa fi yeroon wal qixxaatee naafaa dhufu ana si agarsiisaa jette hattuun maal akka taate ana sumayyaa si agarsiisa. Uffata ija lama fuudhuun hattuu nama jechisiisa miti jette ani uffata miti suman fuudhaa jetteen suman fuudhaa siinan si fuudhaa. Yoo sumayyaa taragaggee bannaati maal kun kiftaaf hin jette minaan minteette afaan bana minaan mintee immoo beektu yaa'u beekamaadha. Bakka waan jette arrabsitu wallaalti tuuma bira jiraatte akkam gooti laata qurub jetti laata isheenis immoo akkami. Sa'idottis baay'ee aarteetti atiyyuu akkamitti nuur jireenyi keenni durii sirkaa badee tartiibni jireenyaa akkamitti sirkaa badee akkamitti of kabachiisu wallaaltee si biratti akkamitti akkas utaalti namatti xinnoo shiyyoo si kabajje zimin jettu gadiin jettuyyuu. Ani waan hin jedhu hin qabu namni aariidhaan nama olii nama xuruu fuudhaa jennaan ati gadi deebita jette. Nama haasaa beeku nama dubbii beeku nama jireenya beeku nama waan hundumaa beeku fuudhanna ati waanuma gaddeebii fuutee jetteen. Roozaanii yeroo wallaahi si rukutettu aartee mitiin aarree itoo aarteetti an roozaan hin beeka rifeensa kee kana walitti qabdeetu si naannisitee lafa torbaffaatti gadi si dabaltee asii gadee torbaffaa jechuudha asii ol torbaffaanis jira asii gad torbaffaanis jira. Hattuun immoo sidhaa jetteen hattuu isheen hattuu sidhaa maallaqni eessaa dhufe kan hin beekne kana biti sana biti kan jettu eessaa akka dhufteen kee kan hin beekamne kan mana bichisiiste hattuun sidhaa jetteen. Sumayyaa
Ay, Sumayyaarra.